Yooyyaa ashama akkam bultan daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo guyyaan har'a kun muddee 22 barri 2020 kibxata. Odeeffannoo guyyaa kana kasaatii kana qopheeffanne isin biraan gahuu fi argamne jirra. Odeeffannoo keenya har'aa matoota oduu durfachuun jalqabna. Odeeffannoon jalqaba isin biraan gahuu deemu. Ka jalqaba waraana Itoophiyaatii fi Suudaanii jidduutti gaggeeffamaa jiru irraa odeeffannoo hagammaa jirtu isin biraan geenna. Achittuu waansinee hooggantoonni naannoo Tigraay keessaa gorsaanii pirezidaantii naannoo Tigraaytii fi akkasumas dubbii himaan Hiwwaati Dr. Getaachoo Raddaa Jirraa Jedhe bakka jirurra karaa miidiyaa hawaasummaa Tiwiiteriitiin dhaamsa dabarsee jira. Dhaamsa sanii isin biraan gahuu deemna. Mootummaan naannoo Amaaraa restii deeffachuu fi hin falmannee jedhe odeeffannoo sullee qabannee isin biraan gahuu deemna. Gargaarsi gamtaan Awurooppaa mootummaa Itoophiyaa irraa mure yookaan ammoo qabe hin jiru jechuudhaan dubbii himaan mootummaa naannoo dubbii himaan ministeera haajaalaa Itoophiyaa obbo Diinaa Muftii dubbatanii jiranii. Beenishaangul Gumuz keessatti Abiy Ahmed jiraattota aanaa suni wajjin marii godhanii sanillee isin biraan gahuu deemna. Odeeffannoo kana isin biraan gahuu odeeffannoo kana isin qopheessuu deemna. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo amma gara odeeffannoo kanattu dabarra. Kan qofaa miti waa'ee dhukkuba koronaa vaayirasii, waa'ee ibidda walaayitaatii fi kabiraalleetu jira. Waldhaba Igaadii keessattuu Abiy Ahmediitii fi akkasumas pirezidaantii keenya Uhuru jidduutti dhalatellee irraa odeeffannoo gurra isin buusna. Amma gara bal'ina oduutu dabarra. Mata dureen jalqaba godhannee dhufne dhimma Suudaaniiti. Suudaanii lafa Itoophiyaan irraa waggaa 21 ol qabattee bilisoomse yookaan ammoo harkattuu deeffadhe jechuudhaan mootummaan Suudaanii ibsa baasu maddii oduu afaan Arabaa Al-Arabiyyaan gabaasee jira. Al-Arabiyyaan akka gabaasetti lafti kunini daangaa Itoophiyaatii fi Suudaan irraa ka jirtu yoo taate waggaa 21 oli humna mootummaa Itoophiyaatiin achiin dubattoo milishoota naannoo Amaaraatiin qabatame jechuudhaan dubbatee jira. Lafti maqaan ishii Al-Qurshiid jedhamtu kunini naannoo bulchiinsa Suudaanii bahaa Gadaariif keessalleettu akka argamtu maddii oduu Al-Arabiyyaa ka gabaasee jiru. Lafa kanattu tarkaanfii fudhatameen waraanii Suudaanii humna Itoophiyaa kan naannoo san qabatirrattu miidhaa gurguddaa dhaqqabsee jira jechuudhaan maddeen oduu Suudaanillee gabaasanii jirani. Waraanii Suudaanii torban kana keessa lafa qaama Suudaanii tahanii lama mootummaa Itoophiyaa irraa deeffachuu gabaasuun ni yaadatama. Dubbii himtuun mootummaa Suudaanii Maariyaam Saadiq Al-Mahadii akka jettetti mootummaan tarkaanfii fudhatame ka waraanii Suudaan lafa deebise kana gammachuun akka simatu ibsuudhaan lafa Suudaanii hundayyuu bilisaa baasuu fi birmadummaa Suudaanii lafisii irratti qabdu mirkaneessuu fi mootummaan Suudaanii ka carraaqu ta'uullee dubbattee jirti. Yeroo ammaan kana caaffeen birmadummaa Suudaanii olaanaan Itoophiyaa wajjin hariiroo ollummaa gaarii qabullee itti fufsiisuu akka barbaadan Itoophiyaa fi Suudaan biyya dhiigaa fi fedhiin walittu jirani jechuudhaan dubbattee jirti. Suudaanii waraanii ishii karaa daangaa Amaaraatiin lafa hedduu qabachaa ture jechuudhaan aktivistoonni mootummaa naannoo Amaaraa gabaasaa jiraachuu isin biraan geenne turre. Akka aktivistoonni kun dubbatanitti waraanii Suudaanii karaa Gondariitiin lafa babal'aa akka qabatanii ka dubbatamaa jiru. Lafa Armaacoo kaasee haga Qwaaraa jiru waraanii Suudaanii daangaa Itoophiyaa darbee qabatee jira jechuudhaan dubbatanii jirani. Haa ta'uti malee mootummaan Suudaan hagammaa lafuu fi birmadummaa kabachiisu malee daangaa Itoophiyaattu akka cehee hin seenne ka dubbatamaa jiru. Lafti qabamtee jedhee aktivistoonni Amaaraa barreessan kunini lafa akka Amdiriyaa, Amboocer, Salaambar, Mashaagariyaa, Waddi Kawwilii, Nabaashaa,
galaa Libaanii fi akkasumas galaa Lundafaa jedhamanii ka daangaa Itoophiyaa fi Suudaan gubbaa jiru akka tahee ka dubbatanii. Magaalaa Salaambarrii keessattuu kan argamu taabotii Qidduusii Goorgisulleen bakka isaa sanirraa bataskaan sanirraa baqatee gara magaalaa Abdiraafii dhufee jechuudhani. Waraanni Suudaan magaalaa Abdiraafii kanallee qabachuu fi garasittuu deemaa jiraachuu aktivistoonni naannoo Amaaraa oduu kana oduu baddu jechuudhani akkasittuu gabaasaa jirani. Aktivistoonni kunini waraanni Suudaanii waraana dadhabaa, waraana Suudaanii mo'achuun danda'ama. Waraana Suudaan irratti mootummaan Abiy Ahmed bobbaasee haga magaalaa gudditti Suudaanii Kaartumii bifa salphaa ta'een qabachuu dandeenya jechuudhani. Torbaanii darbe keessattuu magaalata waraanaa warra dhaawaa ture tahuutu dhagahame jira. Kunini kanumaan odoo jiru jilli mootummaa Itoophiyaa kan ministeera biyya alaa Itoophiyaa obbo Dammaqee Mokonnitiin hoogganame magaalaa Suudaanii gudditti Kaartumii seenuun gabaafamee jira. Jilli obbo Dammaqee Mokonnin kunini dhimma daangaa Suudaanii fi Itoophiyaa daangesuu irrattu akka mari'atamuu ka dubbatu. Biyyoonni lamaan kunini rakkoo isaanii karaa nagayaatiin furuu akka barbaadamullee ka dubbatamaa jiru. Kun kanumaan odoo jiru waraanni Suudaanii lafa Itoophiyaan wal lolaa jiru deeffachuu malee ammaan booda mariin hin jirtu jechuudhani. Hoogganaan waraana Suudaanii Abdul Fattah al-Burhaan dubbate jechuudhani miidiyaan Suudaanii dubbachaa akka jirutu dhagahamaa jira. Miidiyaan Suudaan kunini waraanni Eertiraa waraana Itoophiyaa wajjin tahuudhani dhukaa sanurrattuu banachuudhani. Waraanni Eertiraa qaama badii tahee jira jechuudhani himachaa akka jiranii ka dhagahamaa jiru. Ka wayita ammaan tana araaraa fi magaalaa Suudaanii gudditti Kaartumitti argamu obbo Dammaqee Mokonnin ka ammaan kana sabboona Amaaraa tahee argama. Lafti kunini qaama birmadummaa Suudaan jechuudhani gaafa muummichi ministeera Abiy Ahmed lubbuun jiru lafa suni Suudaanii fi deebisuu fi waliigaltee nama mallatteesse tahuu isaatu himama. Karaa biraatiin ammoo Eritiriyaa irrattu dhiibbanii biyyoota Arabaa cimaa akka jiru kadhagame jiru. Eertiraan yeroo ammaan tana Soomaaliyaa, Itoophiyaaf akkasumas Suudaanii dhimmisii keessa inte gaafa Afrikaa jeeqaa jirtii jedhamteeti ka himatamaa jirtu. Keessattuu weerara Suudaan irratti godhame kanaan mootummaa Abiyyi wajjin dhaabbachuun birmadummaa Suudaanii sarbiti jechuudhani Misriin dallansuu qabdu itti himtee jirti. Misriin ambaasaadera Eertiraa Kaayiroo irraa ari'uu akka dandeettu ka dubbatamaa jiru. Dhimmi kun gara mata duree liigii Arabaa tahullee akka danda'u ka dubbatamaa jiru. Dhihoo kanatti pirezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afeworqii biyyoota Arabaa akka mootii Saawud Arabiyaatii fi akkasumas siree dhaala mootii Saawud Arabiyaa kan tahe Muhammad bin Salmaanii fi mootii biyya Imaaraati bin Zayed Al Nahyaan wajjin dhimma gaafa Afrikaa irratti wal mari'achuu gabaasuun kenna ni yaadata. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya ka sa'aatii kana ka isin biraan gayaa jirru akkuma itti fuufettuu jira. Warri daawwachuu fi asittuu argamtanii hedduu isin galateeffannaa. Sagantaan kun akka nama biraatiin bahuu yoo barbaaddanii qoqooda faffacaasa waliin nu gayaa isiniin jechuu barbaanna. Dhimmi waraana Itoophiyaa fi Suudaanii ka daangaa irraa akkuma jiruttu tahe mootummaan Ameerikaa qoqqobbii Suudaan irrattu buusee kaasee jira. Mootummaan Ameerikaa biyya Suudaanii tarree biyya shororkeessummaa deeggaranii yookaan jajjabeessanii keessa baasuun dhagahame jira. Murtiin Suudaanii irra qoqqobbii guutumaa guututti kaasuu fi akkasumas hooggantoota Suudaanii himachuu dhiisuu kunini eegi Suudaanii hariiroo dippiloomaasii Israa'el waliin ijaarratte dubatti tahuutti dubbatamee jira. Bifuma kanaanii Suudaanii embaasii Ameerikaa ka Daar es Salaam fi Naayiroobitti bara 1998 Al-Qaayidaan hoogganaan isaa Osama bin Laden irratti miidhaa dhaqqabsanii lammiilee sunii fi beenya kaffaluu fi akka waliigalte dubbatamaa. Bifuma kanaan maallaqa doolarii Ameerikaa miliyoonii 335 Suudaanii kaffaltee jirti. Kunini warra Al-Qaayidaan embaasii Ameerikaa Daar es Salaam fi Naayiroobii gubuudhaan lubbuu isaanii dhabanii fi akka beenya tahuu ka yaadame. Suudaanii yeroo sunitti hoogganaa Al-Qaayidaa ka tahe bin Ladenidha dahoo kennuudhaan himatamti.
Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo Ameerikaanii gargaarsa maallaqa biliyoona 100 oli tahuu mootummaa Suudaanii gargaaruu fi waadaa akka seentettu ka dubbatamaa jiru. Waadaan Ameerikaan seentefi kunin gargaarsa mootummaan Ameerikaa dhukkuba koronaa vaayirasii to'achuu fi baasee baajetii biliyoona 892 ka dhukkuba koronaa to'achuu fi gargaaru qaama suni jechuudhaan maddii oduu Reuters gabaasee jira. Akka madda oduu Reuters kanatti Washington berri doolaarii Ameerikaa biliyoona 100 fi 10 takka liqee Suudaanii Ameerikaa wajjin seente yookaan ammoo bilateral debt ka jedhamu kaffaluu fi akka gargaaramtu maallaqa kan itti fayyadamu ka dubbatame. Karaa biraatiin ammoo doolaarii Ameerikaa miliyoona 100 fi 20 liqee Suudaanii dhaabbata maallaqa addunyaa yookaan ammoo IMF irraa fudhatte kan ittiin kaffalamu yoo tahe gargaarsi kanaaf miliyoona 700 doolaarii ta'uu isaati haga baatii fulbana bara 2022 gargaarsa adda addaatiin mootummaa Suudaaniitiif akka kennamu ka dubbatamee jiru. Ministeerri maallaqaa Suudaanii torban darbe keessa akka dubbatetti Ameerikaanii gargaarsa dabalataa biraa biliyoona 1 akka Suudaanii baankii addunyaa irraa argattu haala mijeessite saniif ka gargaaru liqa riqichaa ka jedhamu biliyoona 1 akka dhiyeessite ka dubbatamaa jiru. Riqichi biliyoona 1 jedhamu kunin maallaqa kanaan duratti Suudaanii baankii addunyaa irra liqeeffattee kaffaluu dadhabdee yookaan ammoo maallaqa dhaldhale yookaan ammoo wuzifi ta'e sun ariirsee kaffaluu fi akka gargaaru ka dubbatamaa jiru. Yeroo ammaan tana Suudaanii rakkoo maallaqa guddaa akka qabdu dinagdeen ishii miidhamaa akka jiru ka dhagamaa jiru. Gargaarsi Ameerikaa kunin humna guddaa ta'aa fi mootummaa Suudaanii illee jajjabeessuu fi gargaara. Ameerikaan jechuun meeshaalee gargaarsaa akka Suudaanii fi gurguruu dura waartillee amma Suudaanii akka teknoolojii meeshaalee Ameerikaa argattu akka gootu ka dubbatamee jiru. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo yeroo ammaan tana Ameerikaan gaafa Afrikaatti Itoophiyaa irraa xiyyeeffannoo ishee gara Suudaaniitti godhuudhaan Suudaanii fi Misiriin hariiroo cimaa waan qabanii fi warri kan lamaan akka utubaa nageenya gaafa Afrikaatti fayyadamaa barbaaddii wanni jedhulleen xiinxalii kennamaa jira. Karaa biraatiin ammoo hariiroon Ameerikaa fi Itoophiyaa fi Eertiraan waliin qabanii hammaachaa jiraachuun dhufee jira. Ameerikaa fi Itoophiyaan hariiroo waliin qabanii keessattuu bulchiinsi Abiy Ahmed gaafa Afrikaa keessattuu nagaa buusuuf hin gargaaru waan jetteef Ameerikaan gara Suudaaniitti cillaanfachaa jiraachuu mallattoo agarsiisu jechuudhaan dubbatamaa jira. Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo mootummaan Itoophiyaa gamtaan Awurooppaa gargaarsa kennuuf yaade ka yuuroo miliyoonii 90 mootummaan Itoophiyaa hin argatu yookaan irraa ugguree jiran kijiba jechuudhaan dubbatee jira. Mootummaan Itoophiyaa gargaarsa baajetii argachuu qabu yuuroo miliyoonii 90 gamtaan Awurooppaa dhimma waraana naannoo Tigraayitii fi akkasumas gargaarsi namooma naannoo Tigraay akka hin dhaqqabnee fi dhimmi pireesii walabaa rakkoo Itoophiyaa keessa waan qabuu fi haga Itoophiyaan haalduree kana sirreessitu maallaqii baajetii Itoophiyaa gargaaruuf yaadame miliyoonii 90 irraa qabne jirra. Bara darbee baajetii gosa kana miliyoonii 200 fi 47 yuuroo kennine jechuudhaan gamtaan Awurooppaa ibsa baase ture. Ibsa san waabeeffachuudhaan Reuters, Al Jazeera akkasumas CNN fi BBCnis gabaasanii turan nulleen oduu sun waabii godhannee gabaasanii turre. Mootummaan Itoophiyaa yeroo sanitti gamtaan Awurooppaa akka maallaqa nu gargaaru amansiifna. Biyyoota gamtaa Awurooppaa akka dhuunfattu hariiroo cimaa waliin qabna, hariiroo gaarii waliin qabna, garuu ammoo akka gareettu nu hubanne jedhee ibsa baasee ture. Abiy Ahmed suniin durattu Itoophiyaan biyya birmadummaa fi kabaja ishiitiif duutu kanaafuu maallaqaan nu bituu hin danda'an jedhee karaa Tiwiiteriitiin dhaamsi barreessu dubbanne turre. Amma ministeerii Itoophiyaa ka haja ala dubbii himaan isaa akka dubbatetti dubbii himaan kunin Diinaa Muftii jedhama. Waraanii Itoophiyaa fi Eertiraan waraanii Itoophiyaan Tigraay keessattuu seera olaantummaa seeraa kabachiisuu fi godhaa jirtu. Dippiloomaasii keenya hin miine maallaqni Itoophiyaa irraa muramu yookaan ammoo maallaqni Itoophiyaa irraa qabame tokkolleen hin jiru. Gamtaan Awurooppaa inumaayyuu
Itoophiyaa akka malee dinqisiifataa tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu fi waan Itoophiyaan fudhachaa jirtu kana Itoophiyaan utubaa nageenyatii fi utubaa tasgabbii gaafa Afrikaa jedhee amana. Kanaafuu odeeffannoon maddeen oduu addunyaa barreessaa turanii odeeffannoon kun hundinuyyuu kijiba jechuudhaani akkasittuu barreessee jira. Ambaasaaddarii Suleyman ambaasaaddarii jechuun Diinaa Muftii gamtaan Awurooppaa maallaqa tokkollee Itoophiyaa irraa hin qabne deeggarsa dhaabee kan jedhame odeeffannoon Reuters dhiyeesse, odeeffannoon BBC'n dhiyeesse, Al Jazeeraan CNN dhiyeesse odeeffannoo kijibaatii jechuudhaani akkasitti dubbatee jira. Maallaqni jechuun yuuroo miiliyoonii 95 kan Itoophiyaa fi kennamuuf yaadame kunini qaama gargaarsaa yuuroo miiliyoonii 815 biyyoota Afrikaatii kennamu jechuudhaani Diinaa Muftii akkasitti dubbate. Gamtaan Awurooppaa haala duree walumaa galatti biyya Afrikaatii fi lafkaa'e malee Itoophiyaa dhimma waraanaa irratti iyyuu ilaalchisee wanni godhame hin jiru. Yeroo ammaan tana tarkaanfiin jechuun olaantummaa seeraa kabachiisuu fi bu'aa biyya Itoophiyaa kabachiisuu fi godhame biyya alatti jechuun dhageettiin Itoophiyaa dabalee jira. Dinqisiifannaa Abiyyiin hawaasa addunyaa bira argatee jira. Waan tokkollee hariiroo biyya alaa wajjin qabnu hin miine jechuudhaani odeeffannoon dhiyaate kijibaa jedhee dubbatee jira. Mootummaan Abiy Ahmed hagam tokko miidiyaan isaa akka inni kijibu hagam tokko akka inni dhara oofu borammoo waan biraa jechuu deemanii kanuma hagasii jechuu deemna. Odeeffannoon mootummaan Itoophiyaa barreessu yookaan dubbatu takka dhugaa tahee hin beeku. Gamtaanii Awurooppaa maallaqa nurra dhaabe hin jiru jedhanii dubbatanii mootummaan Ameerikaa Doonaald Tiraamp illee maallaqni nurra mure hin turre jedhanii yeroo tokko akkasuma odeeffannoo kijibaa dubbachaa akka isaan turanii odeeffannoo suni gabaasni isin biraan baasuu keenya dubbannaa kan hagasum jennee haa birbaanee dabarruuti. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo intaltii Mallas Zeenaawii Samahaal Mallas Kameqada keessattuu hidhamtee gadhiifamti jechuudhaani haati isii jaartii Mallas Zeenaawii Azabe Masfiin dubbattee jirti. Ilaalcha siyaasaa isiitiif hidhamti malee intalli kiyyin miseensa paartii siyaasaa kamiimitu jettee dubbattee jirti. Aktivistoonni naannoo Tigraay mootummaan Abiy Ahmed Samahaal Mallasiitii fi gurbaa Hayyaloom Araayaa Birhaan Masqalee Hayyaloomitii fi akkasumas maatii qabsaa'otaa keessa nama hedduu hidhee jira. Ammaan tan Abiy Ahmed wanni hafuu jiraate awwaala Mallasii keessa Mallasi baasee hidhuu malee wanni biraa ka gadafe hin jiru jechuudhaani akkasittuu yaada kennachaa akka jiranii ka dhagahame jiru. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo odeeffannoon isin biraan gaggayaa jirru itti fufee jira. Odeeffannoo asiin achittuu jijjiiran ammoo gaggabaabsinee isin biraan gennee mata duree hardhaa kaa'utu kataan ammoo irratti xiyyeeffannee xiinxalala isin dhiyeessinee jirra. Mani murtii federaalaa ka dhimma obbo Iskindir Naggaatii fi hidhamtoota warra Baaldaraas galmee isa jalattuu hidhaman laalaa jiru. Abbaan alangaa himata isirratti banee akka jijjiiru gaafate ture. Himata jijjiirame hardhaa obbo Iskindir Naggaa irratti mana murtii olaanaa federaalee kutaa bulchiinsa Lidataa keessattuu argame irrattuu akka dhiyaate obbo Iskindir Naggaa ammallee gochi shororkeessummaatii fi akkasumas seera diiguutiin akka himatee ka dubbatame. Mani murtii ka himatii warrattuu dhiyaate jijjiiramu jedhe gaafate kunini obbo Iskindir Naggaa irrattuu ragaan magaaraja duubattuu dhiyaate tokkolleen akka hin jirree fi mani murtii himatii isaa hundinuyyuu jechuun ragaan dhoksan dhiyaatullee akka hin jirree fi wanni hundinuyyuu kaameraa fi gaazexeessaa fi bana tahuu deema jedhe kanaan dura murteessuu gabaasne turre. Mani murtii Iskindir akkasitti yoo dubbatuu fi hidhamtoota siyaasaa Jawaar Mohaammed Faatii ragaallee magaaraja duuban yookaan ammoo ragaa dhoksaa irrattuu dhagaa ture. Hidhamtoota abaa'oo ka galmee jechuun obbo Koloneel Gammachuu ayyaanatiin himatamellee torbaanuma Iskindir ragaan magaaraja duubaa hin ta'u jedhee mani murtii dhiyeessee ka isaanii magaaraja duubanii akka irrattuu dhiyaataa ture ka dubbatamaa ture. Ibiddi magaalaa Walaytaa Sooddoo godina Walaytaa keessattuu dhalatee warri uume warra Biltsiginnaa jechuudhaani dubbii himaanii paartii saba Walaytaa dubbatee jira. Obbo Andu'aalem Taaddasee Bolteenaa karaa miidiyaa hawaasummaatiin akka barreessetti hoogganaa Biltsiginnaa uummattoota kibbaa Biltsiginnaa Walaytaa keessa namni Gaagaa jedhamu tokko ibidda kana kaasuu fi sababa tahee jechuudhaani barreessanii jiranii. Mootummaan Biltsiginnaa yeroo ammaan tana uummata mirgaa ofii gaafate ka Walaytaa kana dadhabsuu fi ibidda dinagdee Walaytaa barbadeesse. Kutaa bulchiinsa Walaytaa Sooddoo kutaa daldala Markaatoo Walaytaa Sooddoo jedhamtu akka barbadaa'u godhame jechuudhaani aktivistoonni Walaytaa himachaa jiraachuun isaanii dhagahame jira.
Godina Oromiyaa naannoo Amaaraa keessatti waraanii aanaa baatettu geggeeffamaa jiru ammallee hammaatee jira jechuudhaani aktivistoonni naannoo kana gabaasa jiranii. Akka gabaasa aktivistoota naannoo kanatti humni naannoo kanatti bobbahee ka'aafarii miidhaa dhaqqabsaa jira, qabeenya mancaasaa jira, uummata buqqisaa jira. Kalee ganda Habilaaloo jedhamutti ibiddaa fi balaa adda addaa ka'uume humni addaa naannoo Affarii har'a ammoo ganda Guuraa jedhamu weeraree qotee bultoota Oromoo naannoo sanarraa buqqise jechuudhaani aktivistoonni naannoo Affaar karaa naannoo baatee yookaan ammoo aktivistoonni walloo naannoo Amaaraa miidiyaa hawaasummaa irrattu barreessaa akka oolanii dubbatamaa jiru. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya isin biraan gayaa jirru guyyaa kana akkuma itti fufettu jira. Hoggansa naannoo Tigraay keessa warri mootummaan Abiy Ahmed bakki isaan jiran nama natti hime miiliyoonii 10 birrii ta'uu isaati badhaasa jedhe keessa tokko dubbatee jira. Hogganaani warra naannoo Tigraay keessa gorsaanii pirezidaantii naannoo Tigraayitii fi dubbii himaanii Hiwwahaati kan tahe obbo Getaachoo Raddaati gara miidiyaa hawaasummaa Tiwiiteriitiin dhaamsa isaa dabarfate. Obbo Getaachoo Raddaa tiwiitii sadii wal faana barreessaniini waraanii dhokataan naannoo Tigraay irrattu geggeeffamaa jiru kun hagama tokko tura. Abiyyi akka guddaa uummata Tigraay irrattu godhuudhaani uummata Tigraay communication ala godhe uummanni kun akka beelahee miidhamu waraana nurrattu banee jira jechuudhaani banee dubbatee jira. Abiyyi waraana ololallee miidiyaa to'atuun uummata Tigraay irrattu banee jira jechuudhaani himatee jira. Kanaan walittu qabee waa'ee sallee kabarreesse obbo Getaachoo Raddaa ani akka warri jechuun biltsiginnaa odeessuttu akka yaada isaaniitti sila du'ee jira yookaan ammoo Suudaanii jira jedhani ani hin duune Suudaanillee hin jiru lubbuun jira Tigraay keessa jira jechuudhaani dubbatee jira. Hagaan ammoo waan kan barreessuttu jirutti injifannoo argachaa jirra waraana dirree zana akkasumas dirree adeetii fi tsimbaa irratti mo'achaa dhibbaa kalakkaman ijjeesnee jirra jechuudhaani dubbatee jira. Dirree waraanaa beeti maaraa jedhamutti ammoo humna xayyaaraa Itoophiyaa humna qilleensa Itoophiyaa xayyaarisa tokko kuffisnee jirra jechuudhaani yeroo ammaan tana waraana faayidaa hin qabne waraana gochaa sanyii duguuguu isaan irrattu baname kanaa fi dargaggoonni Eertiraatii fi Itoophiyaa aarsaa hin barbaachisne kaffaluudhaa fi akka baalattuu harcaawaa jiran jechuudhaani dhumii waraan kana injifannoo Tigraay akka ta'u shakkii hin qabu jechuudhaani obbo Getaachoo Raddaa barreessee jira karaa Tiwiiteriitiin. Obbo Getaachoo Raddaatii fi hoggansa naannoo Tigraay kana nama bakki isaan jiranii natti hime Abiy Ahmed badhaasa birrii miiliyoonii 10 kenna jedhee waadaa seenuun isaa ni yaadatama. Abiy Ahmed kanaan durattu ammoo warri kana situation roomii keessa ta'ee akka Obaamanii ajjeechaa Bin Laden hordofe sun anilleen saatalaayitii fi diroonii warra kan hordofaa jira lubbuun qabu barbaanne malee bakki isaan jiran hin beekna jedhee dubbatee jira. Ammoo nama isaan bakki isaan jiran nutti himan badhaasa birrii miiliyoonii 10 kaffallaa jedhee jira. Warri kun karaa Tiwiiteriitiin gabbaanii jiraachuu isaa ibsanii jiran. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya kasaatii kana kan isin biraan gayaa jirru akkuma itti fufettu jira. Warri nu daawwachaa fi sagantaa kakkanaaf facaasaa jirtanii hedduu isin galateeffachuu barbaanna. Sagantaa kakkanaa qoqooda waliin nu gayaa isiniin jechuu barbaanna. Odeeffannoo keenya kabiraatiin ammoo gara Benishangul Gumuzitti deemna. Benishangul Gumuz Abiy Ahmed achi dhaqee hawaasa naannoo suniitii wajjin wal mari'atee jira jechuudhaani dubbatamee jira. Abiy Ahmed Benishangulittu argame uummata sanii mari'achiisee rakkoo nageenyaatii fi tasgabbii dhabuu kan naannoo Benishangul godina Matakkal furuu fi koree abbootii amantiitii fi maanguddoota naannoo sunii qabdu takka kan nagaa fi araara buusuu hundeessuun isaalleen miidiyaan Itoophiyaa dubbatee jira. Walgahii Abiy Ahmed deemeef kana bulchaan naannoo Benishangul Ashadli Hassanii fi akkasumas hoogganaa waraana Itoophiyaa Birgaadir Jeneraal Biraanuu Jullaa Galaalchaatii fi ministeerri nageenyaa Mufriyaat Kamiil akkirrattu argamte ka dubbatamu. Waldhaba Benishangulii fi Amaaraa jidduu jiru ka biltsiginnoota dirree biltsiginnaa
kanattuu finnee araarii akka bu'u goona jechuudha Abiy Ahmed dubbatee jira. Mootummaan naannoo Amaaraa mootummaan federaalii dhimma kana jidduu seenee yoo ajjeechaa Benishangulii keessatti uummata Amaaraa irratti dhaqqabu ka hin furre taane naannoo Benishangul weeraruu deemna jechuudhaani ibsa uummata Benishangulii xiqqeessuu fi ibsa weeraraa ibsa ejjennoo hedduu baasuun isaa kabaafamee ture. Ibsi suni ibsa ilaalcha sirna durii qabuu fi ibsa nafxanyummaa jechuudhaani mootummaan Benishangul illee balaaleffachuu gabaasaa ture. Karaa biraatiin ammoo mootummaan Benishangul doktoroota fi haakimoota naannoo Benishangul keessattuu butamanii 4 arti buutee isaa ni hin beeku jechuudhaan dubbatamanii jiranii. Haakimoonni yookaan ammoo ogeeyyiin fayyaa kun ka butamanii godina Matakkal aanaa Buleen keessattuu akka ta'e ka dubbatamu warra wajjin namni injiinera tokkollee akka jirutti dhagahamee jira. Lubbuun jiraachuu isaaniiyyuu hin beeku jechuudhaani mootummaan naannoo Benishangul dubbatee jira. Dubartoonni Oromoo 5 oli aanaa Wambaraa keessa ka butamanii arti buutee isaanii hagammaa namni beeku hin jiru. Ammoo dhimmi warra mataa duree oduu Itoophiyaa yookaan ammoo ka Oromoo tokkollee ta'e akka hin gabaafamne ka dubbatamaa jiru. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya ka isin biraan gayaa jiru akkuma itti fufettu jira. Odeeffannoo takka lama amma irra isinii buusna oduu isaatii ammaan tana hin xumurreen durattu. Odeeffannoon dhufaa jirtu akka jettutti mootummaan naannoo Amaaraa waraana jechuun Hiwwahat irratti baname waraana ristii yookaan lafa deeffachuu mitechuudhaani pirezidaantiin naannoo Amaaraa obbo Ageenyoo Tashaagar dubbatanii jiran. Obbo Ageenyoo Tashaagar waraanni kun waraan eenyummaatii fi akkasumas olaantummaa seeraa kabachiisuu akka tahe ka dubbate. Haa ta'uuti malee obbo Ageenyoo Tashaagar akkasillee jedhu naannoo qabatamtee ka Tigraay keessatti mootummaan Amaaraa caasaalee mootummaa jaarrachuu hoggansaa muudaa jiraachuu konsertii sirbaa qopheessaa jiraachuu buufataalee raadiyoo banaa jiraachuu manneen barumsaatiif akkasumas manneen poolisiitii fi wantoota hundaa to'atee daangaa Itoophiyaatiif fi Suudaan irratti waraana bobbaasee dhalattoota Tigraay naannolee kakkan keessaa gussaa jiraachuu miidiyaan adda addaa gabaasaa jirani. Wayituma kana ammoo mootummaan Amaaraa kunin lafa deeffachuudhaaf fedhii hin qabnu jechuudhaan dubbataa ture. Yeroo adda addaatu miidiyaan naannoo Amaaraatii fi aktivistoonni naannoo Amaaraa kaayoon waraana kana ristii Amaaraa deeffachuu akka tahe irra dedeebi'anii dubbataa akka jiranii kadhagame. Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo siidaa eenyummaa Amaaraa hin ibsamu jedhamee magaalaa Bahar Daarii keessattuu barbadaa'ee bakka isaa siidaa akkamittu bu'uu qaba yaadii jedhamu dubbatamaa jira. Siidaan maanguddoo mormaa isaa gadi cabsee kalaashii qawwee afaan gad deebisee sabaliisii mataa isaa irra taa'u ka mallattoo nagaa jedhame kunin yaa'a sammuu Amaaraa hin ibsu. Amaaraa nafxanya jedhamee cabee ibsa malee Amaaraa Itoophiyaa kabachiisin ibsu jedhame san bakka isaa siidaan bu'uu qabu siidaa injifannoo faannoon Hiwwahat irratti argate tahuu qaba jechuudhaani aktivistootaa fi warri mootummaa Amaaraa keessa jiru yaada dhiyeessaa jirani. Yaadii kunin fudhatama argate bakka siidaa kanaa bu'uu fi bu'uu baachuun isaa wanni beekamin jiru malee siidaan dhaabbachuu qabu. Olaantummaa Amaaraa Itoophiyaa keessattuu qabu ka yaa'a sammuu Amaaraa jajjabeessuu fi seenaa warra kaleetii fi ka hardhaatii fi ka hegeree borii akeekuu tahuu akka inni qabu mootummaan naannoo Amaaraa biltsiginnaan isaa ibsa baasee ni addeessa jira. Naannoon Amaaraa naannoo gootota akka Atsee Tewoodiroos, Atsee Minilikii fi Raasee Faasiledeesii fi akkasumas nama akka Abune Tekle Hayimaanoot fa'aa kalaqxe jedhu ibsi naannoo Amaaraa. Amaarii waan isa ka qomittiin dhawwateetti nuuf ibsatu agarsiisu mul'isuu qaba jechuudhaan dubbatee jira. Karaa biraatiin ammoo naannoo Amaaraa keessattuu jijjiiramii guddaan bu'uura gaafii uummataatiin dhufaa akka inni jiru kadhagamaa jiru. Naannoon Amaaraa heeruu fi alaabaa Itoophiyaallee alaabaa naannoo godhachuu fi akkasumas faaruu Amaaraallee geeddaruu fi akka jijjiiramii jalqabee gabaafamaa akka jiru. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo tamsaasii keenyaan isin biraan gahaa jirru itti fufee jira. Amma gara odeeffannoo biraatti deemna. Odeeffannoo keenya ka biraatiin naannoon Amaaraa lafa babal'ifachuu fi fedhii hin qabu jettullee lafa Tigraay qofaa miti ka isaanii barbaadaa jiran.
lafa babal'ifachuu kana Tigraay bira darbanii gara Benishangul Gumuz Matakkal bira darbanii Asoosaa fi laga Abbayyaa guutuu to'achuu barbaadan jechuudhaani aktivistoonni Benishangul dubbachaa jirani. Miidiyaan Amaaraa amma duula baneeni Amaaraa waan taaneef lafti Oromiyaa keessa qote bultoonni Amaaraa buqqaa jiran jechuudhaani gabaasa bal'aa lafa Amaaraa ka Amaarii irraa buqqifamaa jiru lafa Amaarii jechuun aqanne cunqanya gizaata jechuudha. Sanirra Amaarii buqqifamaa jiraachuu isa dhagame jira. Bakki ammaan tan Amaarii duulaa itti godhaa jiru miidiyaa warra har'aa oduu asiida Minilikiitiin dabalameen weerara Minilikii agarsiisuun dabalameen shawaa lixaa keessatti Amaaronni aanaa Danuu jedhamu keessatti buqqa'aa jiran jechuudhaani gabaasaa jiran. Karaa biraatiin ammoo torbaanuma kan keessa gabaasaa dhiyaatanii shawaa kaabaa aanaa Dharraa yookaan ammoo aanaa Darraa warri jiru keessatti uummatii Amaaraa lafa isaa handhuurisaa irra buqqa'ee jira. Warra eenyummaa Amaaraa deebisuun fonqolchaa buqqisaa jiran jechuudhaani lafti kun Amaaraa jalatti akka deebi'uu qabdu dubbatamaa jira. Gabaasa kan gabaasaa jiru miidiyaa naannoo Amaaraa yookaan Amaaraa Maas Miidiyaa Ejensii Amaaraa TV damee Finfinnee irrallee akka ta'e baratamaa jira. Miidiyaan naannoo Amaaraa kunini waajjira isaa guddaa magaalaa Bahar Daar irraa istiidiyoo guddaa Finfinneetti godaansifachuuf akka karooraa qabu dubbachuu isaa gabaasuun kenna kanaan durattuu ni yaadatama. Amma babal'atiinsi Amaaraa tarkaanfiin itti aanu gara Oromiyaa keessa akka ta'e ka hubatamaa jiru. Odeeffannoon kenna ka isin biraan gayaa jirru akkuma itti fufettu jira. Walgahii igaadii ka Jibuutittu geggeeffame irrattu pirezidaantiin keenya Uhuru Kenyaata fi muummeen ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed walitti bu'an jechuudhaani gabaafamaa jira. Suuraan tokkini ka Abiy Ahmediitii fi Uhuruun fuulaan walitti deeffatanii security yookaan eegdoti warra bira dhaabbatanii namni hedduun warri jechuun walgahii gubbaattu argame isaan marsu dubbatamaa jira. Suuraan kun akkattu hiikamaa jira. Gariin warri biltsiginnaa deeggaruu Abiy Ahmed jaalatamaa waan ta'eef namni sun nama isa simachuu fi naga gaafachuu fi ol kahee kabaja isaatii fi bira dhaabbate jechuudhaan dubbataa jira. Maddeen Keenyaatii fi Somaaliyaa ammoo Abiy Ahmed fi Uhuruttu wala arrabsee jedhamee akkasittuu barreeffamee jira. Akka jedhametti Abiy Ahmed Uhuru waliin dhimma gaafa Afrikaa nagaa waliigalatii fi dhimma Somaaliyaa irratti akka wal dhabanii ka dubbatamee jiru. Abiy Ahmed Uhuruun arrabsamee jira. Uhuruun atiin gadhee akka ijoollee yaaduu jechuudhaan arrabsee childish and idiot jedheeni jedhameeti ka gabaafamaa jiru. Mootummaan Itoophiyaa dhimma kanarratti wani dubbatallee hin jiru. Mootummaan keenyallee wani dubbate hin jiru. Haa ta'uuti malee ambaasaaddarri Itoophiyaa ka Jibuutii ambaasaaddarri Birhaanuu Tsaggaayee karaa tiwiitii isaatiin dhaamsa dabarseeni bakka sun ture dubbiin Abiyyii fi Uhuruu wal tumuufi jedhan soba jedhee barreessa jira. Garuu wal arrabsanii ka jedhu dharaa hin jenne jechuudhaani wal arrabsuu warra kun waan jiraatu ta'uu hin oolle jedhamee jira. Abiy Ahmed kanaan durattu akka malee gamtaa Afrikaatii fi akkasumas biyya gaafa Afrikaatii sadarkaa addunyaattuu dinqisiifamuu kabadhaasa Noobeelii nagayaallee argate yeroo ammaan tana sadarkaa gaafa Afrikaattuu tuuffatamaa jiraachuun isaa dhagahamaa jira. Odeeffannoon kenna ka isin biraan gayaa jirru akkuma itti fufettu jira. Daawwattoota kenna jaalatamoo fi kabajamoo waraanni naannoo Tigraay keessatti gaggeeffamaa jiru ammallee hin dhaabbanne akkuma itti fufettu jira jechuudhaani dubbii himaanii mootummaa naannoo Tigraay ka paartii Hiwaati duraanii Getaachoo Raddaa dubbate jennee isin duraan odeeffannoo isin biraan gahaa turre. Dhaabbileen gargaarsa namoomaa ka dhimma kanarratti hojjechaa jiranis ammallee waraanatti deemaa jira. Kun ammoo gargaarsi namoomaa dhaqqabsuu rakkisaa godhee jira jechuudhaani odeeffannoo dhiyeessaa jirani. Odeeffannoo miidiyaa hawaasa keessatti gadhiifame keessa tokkini ka warra gargaarsa namoomaa keessa hojjetu keessa intala naannoo Tigraay tokko ka bombiin madoofte haadhisii ammoo ka bombiin harmirra mure takka jechuun ka hospitaala Shireetu argamani. Intalti kunini bombiin si rukutte qaamishii madaahee madaan sun ammoo iffooftee yookaan ammoo infekti taatee jirti. Haadhallee jechuun harma bombiin irra muree jira. Garuu warri lachuun yaalii fi hospitaala Shiree dhufanii hospitaala kana doktoroonni jiran hundinuyyuu baqatanii jiranii namni gargaaru hin jiru. Hospitaalli qorichallee hin qabu doktorootni illee hin jiranii
hiree warra du'aa fi jireenya jidduudha jechuudhaan namni gargaaraa kun akkasitti barreessa jira. Waraanii Tigraay irrattuu gaggeeffamaa jiru waraana gosa kanaati. Waraanni gosa kana waggaa lamaa oli Oromiyaa naannolee Wallaggaa adda addaatii fi naannolee Gujiitii fi Oromiyaa bakka adda addaa keessattuu gaggeeffamaa jira jechuudhaan Abiy Ahmed yeroon ammaan tana wanni hawaasa addunyaa dhoksu barbaadu badii gosa kana kan uummata Tigraay irrattuu raawwachaa jiru jechuudhaan akkasittuu aktiivistoonni yaada isaanii barreessaa jiran. Maddi oduu Guardian gaazexaan biyya Ingiliizaa mootummaan Eertiraa waraana Itoophiyaa keessattuu hirmaachaa jira jechuudhaan dubbatee jira. Waraana Itoophiyaa keessatti hirmaachuu qofa osoo hin taane ajjeechaa hamaallee raawwataa jira jechuudhaan dubbatee jira. Ajjeechaan dubbatu keessaa shiree bakka uummatii Tigraay nami akka lukkuuttu ijjeefame yookaan akka lukkuuttu qaqqalame jedhu sun dubbatee jira. Gaaffii deebii maanguddoonni kunniin televezyiinii Itoophiyaa irratti kennamee fi akkasumas odeeffannoo dippiloomaatotaa fi saatalaayitii mootummaa Ameerikaatii fi akkasumas baqattoonni gara Suudaaniitti baqatanirraa argadhe ka jedhee walitti qindeesse gaazexaan The Guardian Eertiraan dirreelee adda addaa kan akka Tsoorana, Zaalambezaa, Baadimmee fi bakka adda addaa bakka Shiree kanattuu bobbaatee badii guddaa ammaan tana Tigraay keessattuu dhaqqabsaa jirti jechuudhaan gabaasaa isaa cuunfee jira. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya kan isin biraan gayaa jirru itti fufee jira. Waraana naannoo Tigraay ilaalchisuudhaan yoo mootummaan Itoophiyaa ka hayyamu taate mootummaan gamtoomanii dhimma kana ka qoratu garee tokko gara Itoophiyaatti erguu akka barbaadu ka dubbatamaa jiru. Gareen Itoophiyaatti ergamu kunin Itoophiyaa deemee yakka waraana kana ka qoratu yakka waraanattu dhalate jechuun war crime warri wal loluudhaan godhame mootummoonni gamtoomanii dhimma kana qorachuu akka inni barbaadu ka dubbatamaa jiru. Mootummoonni gamtoomanii dhimma kana deemee qoratee qormaata sanirrattu akka jechuun bu'aa qormaata sanii irratti hundaa'ee waa murteessu ka dubbatamaa jiru. Yeroo ammaan tana Itoophiyaa keessatti jechuun badiin adda addaa akka dhaqqabee mootummoonni gamtoomanii ka dubbachaa jiranii. Mootummoonni gamtoomanii koomishiinarii mirgoota ilmaan namatti dubbii himtuun koomishiinarii kana kan taate akka jettetti ajjeechaa magaalaa Maayikaadiraa ka warri jechuun Tigraay wajjin walitti hidhata Saamrii jedhame geggeesse jedhameen alattiyyuu naannoo Tigraay bakka adda addaa keessatti yakki waraanaa geggeeffamee jira. Qaama lachuun qaama naannoo Tigraay bakka bu'ee lolaa jiruu fi qaama mootummaa federaalitii fi akkasumas milishoota fi faannoo Amaaraatiin ajjeechaan guddaan godhamaa jira. Kan ammoo jechuun baqattoota fi akkasumas miidiyaalee adda addaa irraa hubachaa jirra. Garee waan kana achi deemee qoratu akka erguu barbaadanii tarkaanfii waraana kan naannoo kanatti fudhatame haleella xayyaaraatiin akkasumas ajjeechaan adda addaa waraanii yakkii waraana naannoo kanatti mootummoonni gamtoomanii tahee jedhee amana kana qorachuu akka barbaadu dubbatee jira. Odeeffannoo kana guutuu isaa oduu keenya ka galgala har'aa keessattuu bal'inaan isinii dhiyeessina. Gabaasaa bal'aa waan taateef jechuun kun koomishiinarii mirgoota ilmaan namaa Michelle Bachelet ishiittuu dubbii himtuu isiittuu dubbatee odeeffannoo guddaadha. Bal'aa waan ta'eef waraanii naannoo Tigraayittuu gaggeeffame gara yakka waraanatii fi akkasumas gocha duguuggaa sanyiitu bobba'uu danda'a jedhamu akka danda'a jedhamu sadarkaa addunyaatti dhageettii argachaa akka dhufe ka dubbatamaa jiru. Pirezidaantiin Ruwaandaa Paul Kagame ka biyyiti isaa gocha duguuggaa sanyii bara 1994-95 keessa seente innis dhimma waraana naannoo Tigraay irratti dubbatee jira. Bifuma gos kamiiniyyuu tahennaan dubbii jibbiinsa dubbii hammeenya ka saba tokko yookaan ammoo gosa tokko irrattu jechuun miidhaa yookaan ammoo qaaxxee gosa kamiiyyuu saaxilame gochii gosa kana fudhatama hin qabu jechuudhaan naannoo Tigraay keessatti propaganda mootummaan Itoophiyaa uummata Tigraayitii fi saba Tigraayitii fi naannoo Tigraay irratti banee akka balaaleffatu dubbatee jira. Abiy Ahmed ammoo walgahii har'a Benishaangulii Gumuzii keessatti godhan irrattu
gosaan nu qoqqooduu barbaadanii sabaan nu qoqqooduu barbaadanii Itoophiyaa wal nu nyaachisuu barbaadanii uummatii Itoophiyaa ammoo gosaa fi sabaa fi hin qoodamu Itoophiyaan hin diigamtu jedhe polotikaa isaa karaa miidiyaa hawaasummaa irraatiin barreessa jira. Addunyaan biraa ammaan tana Abiy Ahmed waraana kana olaantummaa seeraa kabachiisuu bira darbee uummata Tigraayitii fi saba Tigraay irrattu waraana badii kan inni bane jechuudhaani akkasitti himachaa jirani hawaasi addunyaa akka inni waraan kan itti hubachaa jiru. Akka propaganda mootummaan Abiy Ahmed jechaa jiru akka hin taane kan isinitti himuu barbaannu daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya kan isin biraanii gayaa jiru. Isin biraanii gayaa jirru akkuma itti fuufettu jira walgahii mootummaan Abiy Ahmed dippiloomaatonni isa mootummaa Suudaan wajjin godhaa jiranii bu'aa isaallee bal'ina miidiyaan Itoophiyaa akkamittuu gabaasa dhimma kana ka jedhu odeeffannoo keenya ka galgala kana keessattuu isinii qabanne bal'inaan akka isin biraanii geennu ta'uu asumaan isinitti himuu barbaanna. Karaa biraatiin ammoo odeeffannoo takkaa lama gaggabaabduu biyya Itoophiyaa irraa dhuftu isin biraan gahu barbaanna. Itoophiyaa yeroo ammaan tana ummati miiliyoonii 25 oli gargaarsa namooma hatattamaa barbaada. Itoophiyaan gara beelattu deemaa jirti yookaan ammoo beelii hamaan Itoophiyaa qunnamaa jira. Kun ammoo sababa waraana, sababa jeequmsa, sababa lolaa, sababa dhukkuba koronaa vaayirasiitii fi awwaannisaatiin akka ta'e kan dubbatamaa jiru. Garuu mootummaan Abiy Ahmed kabadhaadhinaa fidaa jedhu waan kanaaf fala waan qabu hin fakkaatu. Mootummaan Abiy Ahmed badhaadhinni inni fidaa jiru ka ammaan tana jechuun badhaadhinna waan biraati. Wayita ummati miiliyoona 25 beelahee gargaarsi namoomaa ka hawaasa addunyaa eegata jedhamutti Abiy Ahmed Itoophiyaan yeroo lammaffaa fi saatalaayitii gara hawaa furguggeessite jechuudhaani odeeffannoo guddaa godhanii kana haasawaa jiranii. Karaa biraatiin ammoo ji'uma kana keessatti Itoophiyaan teknooloojiidhaan bakka ajaa'ibaa dhaqqabdee jirti. Nuukileerii gabbisuu jalqabde jechuudhaani waliigalteen Itoophiyaan nuukileerii gabbisuu mootummaa Raashiyaa wajjin akka mallattaa'ee paarlaamaa Itoophiyaatiin akka raggaasifame dhagayaa jirra. Biltsiginna jechuun yeroo ammaan tana mootummaa jechuun abjuu faana fiiguu ka gosa warri Amaaraa lamaan basamay wotataan maalaayikaa akkas jedhamsanitu akka inni jiru kadhagamaa jiru. Karaa biraatiin ammoo mootummaan Itoophiyaa teknooloojii isaa akka malee dhaadessaa jira. Waraana Tigraay irrattu banne kana ka ittiin mo'anne humna cimaa qabaannee osoo hin taane teknooloojiidhaan caalleeti jechuudhaani. Hogganaan waraana Itoophiyaa ka waliigalaa Biraanuu Jullaa Galalchaa dubbatee jira. Biraanuu Jullaa Galalchaa waraana diigamee deebi'ee ijaaruudhaan teknooloojiidhaan cimsuudhaan Abiy Ahmed mulli isaa dinqisiifatee jira. Abiy Ahmed jechuun teknooloojii ajaa'iba hojiirra oolchee waraana Tigraay kanatti warra Tigraay isaanii baqatanii waajjira keessa taa'ee situation roomii keessaa diroonidhaa fi saatalaayitiin daawwachaa jira jedhee kijibuun isa ni yaadatama. Haa ta'uutii malee torbaanota lamaan duubatti warra hoggansa naannoo Tigraay aartii buutan isaanii eegi dhabameen dubattu Abiy Ahmed birrii miiliyoonii 10 warra baasuu akka barbaadu gabaasuun kenna ni yaadata. Odeeffannoon kenna ka isin biraanii gayaa jiru akkuma itti fuufettu jira. Itoophiyaan Abiy Ahmed kachachalaan yookaan ammoo kunaadhaanis mata duree oduu addunyaa tahaa jirti. Gabaasa bal'aa maddii tokkini barreesse Itoophiyaan yeroo ammaan tana kachachalli yookaan ammoo kunaani mala jireenya akka inni tahaa jiru ka gabaafame jira. Courts Africa fi kan barreesse Zakariyaas Zalaalame namni jedhamu Itoophiyaan yeroo ammaan tana hojiin kan hojjetamu keessattuu gara hojii albuudaa baasutiin wanni ta'u kachachalaadhaani kachachalaa fi malaammaltummaan ka guutame tahuu dubbatee jira. Akka fakkeenyattuu kan inni kaasee Itoophiyaa keessatti yeroo ammaan kana warshaa boba'aa qulqulleessu yookaan ammoo boba'aa hojjetu takkaa fi hayyamattuu kenname. Waldaan kunin maqaan isaa yookaan ammoo kaampaanii kan maqaan isaa Green Camp Technologies ka jedhamu ka Ameerikaa kutaa bulchiinsa Virginia keessatti galmaa'ee caalbaasii takkaa malee waliigaltee birrii doolaarii biliyoonii 3.6 yoo birrii Itoophiyaatti deebi'ee biliyoonii gara 150 olii sharafa ammaan tana Itoophiyaatiin maallaqa kana caalbaasii tokko malee argatee jira. Namni kun jechuun sila
warshaan kunini kanama Nebiyyuu Getaachoo jedhamu nama umrii 48 hogganamu boba'aa naannoo Somaalii keessattuu argame kana qulqulleessuuf refinery dhaabaa jedhameeti kan yaadame. Namni kunini maallaqa hagas ga'u qabaachuu isaallee wanni ittiin mirkaneeffatamee fi hojii kana hojjechuu fi muuxannoo isaa qabaachuullee wanni beekamu hin jiru. Odeeffannoon Zakkaariyaas Zalaalem kun akka inni jedhutti mootummaan waan kana tokkollee odoo hin qoratin iyyuu dhaabbata Greencom jedhamu Greencom Technologies jedhamu kana biyyuu Getaachoo hogganu kanaa fi wanni kun kenname. Dhaabbanni kunini muuxannoo gosa kana kanaan dura hin qabu boba'aa qulqulleessas nagada akkasii keessatti yookaan immoo daldala akkasii keessatti hojii akkasii keessatti hirmaachuu isaallee wanni agarsiisu akka hin jirre dhaabbanni kontiraataa biliyoonii 3.6 argate ka Virgiiniyaa jiru ka Habashaa kunini Virgiiniyaa keessatti maqaan isaa yeroo 2 galmee irraa haqamee jira. Maaliif jennaan maallaqa galmee yeroo 2 yeroon kaffaluu dadhabuu irraa kan ka'e. Maallaqa galmee yeroon kaffalu maallaqa ittiin galmaa'u maqaa isaa ka galmaa'ee deetaabeesii jechuun daldaltoota Virgiiniyaa gubbaa taa'uu dadhabettu investimentii biliyoonii 3.6 doolarii Ameerikaa argatee jira jechuudhaani akkasittuu barreessa jira. Kana qofa miti wanti Itoophiyaa keessattuu ta'ee yeroo ammaan tana kachachalaa firummaadhaan wanni godhamu waan hedduu akka ta'e ka barreessaa jiru. Itoophiyaa keessatti mootummaan waan akkasillee hordofaa akka hin jirre ka dubbatee jiru. Fakkeenya kaampaanii Joordaanii tokkollee kaasee jira. Sciitech International ka jedhamu. Innis jechuun hayyamni kennamee fi waan akkasii irratti akka inni bobbahu jedhame. Waggaa 3 dubattu waan irraa gaafatame kaffaluu guutuu dadhabee akka wanni isaa haqame. Itoophiyaa keessatti yeroo ammaan tana wanni tajaajiltuyyuu kachachalaa fi malaammaltummaan akka ta'u muuxannoolee waldaa fi akkasumas kaampaanota Itoophiyaa keessa hojjetanii hedduu maqaa dhahuudhaanii dubbatee jira. Kaampaanii Handee ka biyya Itoophiyaatti hojjetullee kachachaluma gosa kana waliin maqaa kaasee jira. Waa hedduudha kan inni barreeffama kan keessattuu dhiyeesse namni dubbisuu barbaadanii Courses Africa anis Facebook kiiratu qoodee jira. Ammaan tanattuu Itoophiyaa keessattuu kachachalii gosa kana akka inni deemaa jiru. Warri kunini kaampaaniin kun kaampaanii maali jechuun kaampaaniin kunini kaampaanii warra Abiyyi wajjin hidhata qabu. Warri Abiyyi wajjin qabani Gabra Haayiliin Washington DC jiru. Kanaan dura jechuun biyya Finfinnee biyya Itoophiyaa magaalaa Finfinnee deeman lafa guddaa fudhatanii waliigaltee yookaan ammoo dorgommii tokko malee paarkingii dirree xayyaaraa Itoophiyaa paarkingii magaalaa Finfinneetiif akkasumas riil isteetii adda addaatii fi lafa jechuun qonna babal'aatii fi lafa investimentii gurguddaa fi wantoota misooma gosa ijaaram jedhanii waa hedduu Oromiyaa keessalleetti fudhachaa akka jiranii. Warri kun sadarkaa Finfinneetii fi akkasumas qarqara Finfinneettu kantiibaa Finfinnee ka ture ka duraanii Taakkala Uumaa wajjin hariiroo akka qabanii fi galata inni warra oole fi qaama kachachala suni manallee asittu bituu fi gabaasne turre kun cuftinuu jechuun warra Daani'eel Kibratiif Abiyyi faadhaan walitti hidhatanii Biraanuu Neggaafaatiif achi waliin jiranii. Garii warra ammoo warra Teegraahii maallaqa hiwwaati durii deebisanii amma immoo bifa biraa investimentiitiin deebi'aa jiranii. Saamichi kun gara hundaa keessa kan inni hammaate naannoo uummata kibbaa Oromiyaatii fi naannoo jechuun akka Somaalii kan fa'aa akka ta'e ka beekamu. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo gabaasa kanallee bal'inni isaa galgala itti deebine irraa ka haasofnu ta'uu ni mala. Wanni ammaan tana Itoophiyaa keessatti deemaa jiru amanuu waan nam dhibaati. Warri bilisoomne jedhanii warri jechuun Oromiyaa badhaatu warraaqsa dinagdee goonaa jedhanii har'a waan takkallee akka harkaa hin qabne kan mul'achaa dubbatamaa jiru. Odeeffannoo kenna kasaatii kana gaggabaabduu takka lama gurraa isin buusnee tamsaasa kenna kasaatii kana goolabuu barbaanna. Odoo tamsaasa oduu saatii kana hin goolamneen durattuu dhukkubni koronaa vaayirasii sadarkaa addunyaattuu akka malee faffaca'aa waan jiruufi keessattuu yeroon kun yeroo Kirismaasii fi waggaa haarawaa waan taateef of eeggannoo godhachuun haguuggaa afaanii funyaanii godhachuun walirra faffagaachuun barbaachisa akka ta'e jala deebi'ee sararamaa ka jiru. Keessattuu biyya Ingiliizaa magaalaa London
London keessattuu sanyiin dhukkuba koronaa vaayirasii haarawni argamuun addunyaa rifachiisa jira. Biyyoonni gamtaa Awurooppaa balalii isaanii gara Ingilizaa dhaabanii jiranii. Ingilizis magaalaa London kanattuu tarkaanfii to'annoo ciccimaa godhuu akka dandeettu ka dubbatamee jiru. Odeeffannoo filannoo Ameerikaatiin pirezidaantiin haarawaa Ameerikaa aangoo fudhachuu fi ka hafe yoo akkamii guddatte ji'a takka gadittuu jira. Pirezidaantiin Ameerikaa kan maantana Doonaald Tiraamp lafa filannoon narraa hatamee jedhee yaadu. Kan akka Wisconsin, Michigan, kan akka Philadelphia, Georgia keessatti waraana bobbaasuu fi yaadaa jira jedhu maddi oduu New York dhiyeessee jira. Naannoo filannoon hatame kanattu filannoo waraanaan deeggarame kabiraa godhuu qaba jechuudhaani gorsaanii Doonaald Tiraamp kanaan dura hidhamee ammaan inni araaraman hidhaa irraa baase namni filiin jedhamu yaada kenneef jira. Yaada kana Tiraamp yeroo ammaan tana qorachaa jira jechuudhaani maddi oduu Ameerikaa adda adda wal harka fuudhanii akkuma abbaa irree Afrikaa Doonaald Tiraamp tahuu deemaa jechuudhaani itti qoosamaa akka jiru kadhagamaa jiru. Basaastonni Ameerikaatii fi Israa'el madda oduu Aljaziiraa waggaa lama ol akka basaasaa turan dhagahame jira. Gaazexeessota Aljaziiraa 36 olii telefoonii harka warra butamee odeeffannoo warra akka basaasaa biyya Israa'elii Mossaadidhaan hordofamaa ture ka dubbatamaa jira. Odeeffannoo sanii eegii jenneen dubatti Oromiyaa keessatti waan ta'aa jiru. Isin biraan gahuu barbaanna. Odeeffannoon Oromiyaa yeroo hundayyuu odeeffannoo hidhaatii fi ajjechaa malee odeeffannoo waan gaarii gurraa isin buusnu yeroo baay'ee argaa hin jirru. Odeeffannoo ammaan tana dhufaa jiru keessa godina Harargee lamaan Harargee bahaatiif Harargee lixaa keessattuu hidhaa fi ajjechaan akka malee akka hammaatee kadhagamaa jiru. Keessattuu godina Harargee bahaa magaalota akka Awwadaa, magaalota akka Bootii fi magaalaa akka Haramaayaa keessattuu hidhaa kana ka geggeessaa hoogganaa jiru nama baqataa tokko biyyattuu deebi'ee obbo Hangaasaa Ibraahim akka ta'e kadhagama. Obbo Hangaasaan kun hariiroo cimaa Taayyee Danda'a wajjin akka inni qabu kadhagamaa jiru. Ammaan tanatti Hangaasaan jechuun naannoo Harargee lamaan guutumaa guutuu akka to'atee fakkaata. Kanaan dura Awaashii gadi waan jira hunda itti gaafataman naha anattu jechuun abaa'oo shanee balleessee Facebook irratti gaafa dubbate namni dhugeeffachaa hin turre. Amma immoo wanni deemaa jiru Harargee keessattuu kana fakkaata jechuudhaan dubbataa jiranii. Daldaltoonni magaalaa Awwadaa mootummaan jechuun gibira guddaa fi baasii elektirikii guddaan daldala alallee nu godhaa jira. Maallaqa keessaniin abaa'oo fi jawaar deeggartan jechuudhaan haaloon irratti bayaa jira jechuudhaan himataa jiranii. Hangaasaa Ibraahim kana biyya Kanaadaalleetti dhimma isaa ajjeechaa fi hidha inni goosisaa jiru kana mootummaan Kanaadaa akka inni nu beeku nu godha jechuudhaan qeerroonni biyya irra dhaamsa dabarsaa jiran. Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo mootummaan Abiy Ahmedii tarkaanfii seeraa ala nurratti fudhachaa jira jechuudhaan ABO'n balaaleffatee jira. Warri ABO akka jedhanitti yeroo ammaan tana mootummaan Abiy deeggartoota fi miseensota isaa seeraa ala hidhaa jira, dhaaba kana dadhabsiisaa jira. Gaazexeessota dhaaba kanaan walitti hidhatanii sagalee bilisummaa Oromootiif hojjetan lamallee hidhaa jira jechuudhaan dubbatanii jiranii. Mootummaan Itoophiyaa badiisa kanarraa akka of qusatu dhaabbileen addunyaatii fi biyyoonni addunyaa kan dhimma kana ilaalu mootummaa irratti dhiibbaa godhanii akka mariin hunda hammachiisaa ta'e godhamu gaafanna jechuudhaan ABO'n ibsaa baasee jira. ABO'n ibsa baasee hawaasa addunyaatiin na gargaara jechuun isaa dadhabiinsa dhaabaa kana agarsiisa jechuudhaan lafoo xiinxalaan dhimma Itoophiyaa beekamanii takka ABO qeeqee jira. ABO'n ibsi baasuun isaa gaarii tahee hawaasa addunyaa qofa osoo hin taane ofii isaatii tarkaanfii maalii akka fudhatu silaa odoo ibsee gaariidha jechuusaa fakkaata. ABO fi KFO'n yeroo hedduu ibsa baasaniin ofii isaaniitiif maal akka godhan wanni dubbatanii jiran yeroo ammaan tana haalii Oromiyaa keessattuu deemaa jiru kunini
cimaallee ulfaatallee waan ta'eef waan jiru uummata Oromootiif ibsanis qeerroo fi qarree gara mormiitti yaamanii mootummaa kana irratti fincila godhuun yookaan ammoo warri lola cimaa godhuun malee hawaasa addunyaa qofaa irraa gargaarsa eeggachuun yeroo garii bu'aa akka hin qabne mul'isaa jechuudha. Dhimmuma kanaaf jechuun lafoo barreeffama isaatiin abaa'uun hawaasa addunyaa qofa gargaarsa gaafatee ofii isaatii waan godhuu danda'u godhuu dhabuun isaa akka jechuun dadhabiinsattuu laalee jira. Karaa biraatiin ammoo waldhaba abaa'oo keessattuu geggeeffamaa jiru. Abaa'oo araarsoo biqilaatiif daawwiti ibsaa jidduutti jiru furachuu waan hin dandeenyeef boordini filannoo Itoophiyaa sagantaa tokko akka inni qopheessu deemu sagantaa kana irratti koreen hojii raawwachiistuu fi hoogganaan dhaaballeen akka filamuu deemanii kadhagame jiru. Dhimma paartilee Oromootii fi dhimma paartilee siyaasaa Itoophiyaa keessa jiran ilaalchisee boordini filannoo Itoophiyaa ibsa bal'aa barreessee jira. Ibsi kun inni dhaabbilee siyaasaa Oromootiif maali ka jedhu tamsaasa oduu ka galgala kana keessattuu bal'inaan ka itti deebinee odeeffannoo isin biraan gahuu deemnu ta'uu asumaanii isinitti himuu barbaanna. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo hedduu isin galateeffannaa waan nu daawwachaa nu hordofaa jirtanii fi odeeffannoon keenya akka isaati kanallee dheeratee jira. Amma odeeffannoo takka isin biraan gahuun tamsaasa keenya ka oduu ka sa'aatii kana goolabuu barbaanna. Odeeffannoon nu isin biraan gahuu fi filanne ka dhuma kunini barreeffama Profeesar Sheetel Trumvoll. Sheetel Trumvoll jechuun Profeesarii walitti bu'iinsatii fi dhimma nageenyati gaafa Afrikaa waggaa 30 olii qorate Profeesarii biyya Norweeti. Sheetel Trumvoll Itoophiyaa keessatti yeroo ammaan tana Itoophiyaa jijjiiramaa jirtu qoqqoodamiinsa sodaa fi himata kijibaa jechuudhaan barreeffama dheeraa tokko barreessa jira. Profeesar Sheetel Trumvoll ammaan tana Itoophiyaa keessatti wanni deemaa jiru waan nama saalfachiisaa jiruu fi duula maqaa balleessii warra dhugaa dubbachaa jiru Profeesaroota ta'uu kan gaazexeessootaa fi akkasumas warra sirna barnoota akademii keessa jiru irrattuu banamaa jira jechuudhaan dubbataa jira. Kan ammoo ka godhaa jiranii mootummaa Itoophiyaatii fi bitamtoota mootummaa Itoophiyaa kan intarneetii fi mootummaa Eertiraa kan intarneetii gubbaa jiranii fi akkasumas warra jechuun ilaalcha mirgaa qabanii ka Amaarattuu duula kana banaa jira jechuudhaan duula jechuun dhugaa haalu duula maqaa balleessitii fi duula jechuun nama xiqqeessuu kan irratti bobba'anii Itoophiyaan haga sunda jijjiiramte gara badiittuu deemaa jirti jechuudhaan barreeffama guddaa barreessee jira. Profeesar Sheetel Trumvoll haala kanaan Itoophiyaa keessatti qormaata saayinsaawaa tahee dhiyeessuun rakkisaadha. Itoophiyaa keessatti yeroo ammaan tana duulii maqaa balleessaa ka nama baratee fi gaazexeessaa fi nama biyyaalaa irratti godhame kunin Itoophiyaa keessatti rakkoo biyyi sun qabdu ka sirna barnootatti walittuu qabatee walabummaa sirna barnoota olaanaa hundaayyuu cinquu rakkisuu akka danda'uu fi Itoophiyaa dirreen namni yaaduu fi keessatti ibsaaf dhiphachaa dhufu agarsiisa. Kun ammoo bara Hiwaatillee ture ammaan tan ammoo bara bulchiinsa Abiy Ahmed wanni kun akka malee hammaachuun jijjiiramee biyya kana keessattuu godhamee hagama tokko akka guufate agarsiisa jechuudhaan dubbatee jira. Yeroo ammaan tana duulii maqaa balleessii guddaatti nurrattuu geggeeffamaa jira ka jedhee Profeesar Sheetel Trumvoll. Duulii nurrattuu baname kun dhukkubsiisadha. Duulii kun duula jechuun maqaa balleessii duula jechuun akka malee nutti dhagahamu haa ta'uuti malee duulii nurrattuu baname kun warra mootummaan Itoophiyaa fi milishoonni Amaaraa ijjeessaa jiran balleessaa jiran warra lubbuu isaanii dhabaniin wal birattuu laallu wanni nurratti dhaqqabe waan xiqqa warri kanaa fi sagalee ta'uu fi warri kana haqi isaanii dubbachuurraa duubattuu hin deebinu jechuudhani Profeesar Sheetel Trumvoll yeroo ammaan tana duula maqaa balleessii bal'aa Itoophiyaa keessattuu baname ilaalchisuun yaada isaa akkasittuu barreessee jira. Daawwattoonni keenya jaallatamoo fi kabajamoo warra yeroo hunda dhuftanii karaa miidiyaa hawaasummaa Facebook fi YouTube irratti daawwattanii galanni keenya dachaadha. Warri ammoo keessattuu qoqqoodanii facaastanii dhaamsi kun akka nama biraan bahu nu gootanis guddoo san galateeffanna. Warri nu odeeffannoo nu isin dhiyeessinu keessallee nu kennitanii kan bilbiltanii yaada keessan nu kennitanii ka gaafa miidiyaa kan gaafannee gargaarsa nu bira dhaabbattanii hedduu ulfaadhaa isiniin jechuu barbaanna. Tamsaasii keenya ka sa'aatii kanaa fi odeeffannoon isinii qopheessine kanuma fakkaata. Nagaan nu oola, nagaan nu bula bakka jirtan cufattu.